sound turre as bras gazina if then they say if bulchaturti sigale lafti tun shiran fudatamte tokkofa me wagga hudanitti dollar billion soddom save gono bale sahihi wagga dollar billion soddom wagga hudanitti kira Djibouti ra save gon lamma fa security echun wan biyan eggattu wan ummata kheetin tifatu security number baasho nan jette ati amma sirran furadon malif jennan city americanu security wan isin qabne jira me shawrana ni qabdi ban hundi lal falmada china nakas ya wan agenda gurgudda biya khanarati fedu dictator te fedu democratic te fedu dictator te hoguni fi imma generation investment of mozuman toko alonni sammu qabu sabni sammu qabu ummanni fageesee laalu wajji dhaabbateeti faayidaa san irraa buufata an fakkeenya dubbiin abbayyaadha bishaan abbayya kana hidhuudha dubbii generation investment ida waan dhalootatti biyya sanii waa guddaa dhiisee deemaati hoguni fi waan kana hundu fe akka sabaa akka ummataatti wajjin dhaabbachuun dirqama faayidaa irraa buufattee dabartee jechuudha jawaaris ta'e mangistu Hayilamaariyaam ta'e mallas ta'e zooni fi investmentiin sun investmentii biyya guutuudhaa ta'e generation asset ida jechuun wanni kun mootummaan sun ni deema amma abiyyiin amata 15 booda ni deema isa booda mootummaan dhufu fedhu jawaaris paartii siyaasaa isaa qindeeffatee gaafa biitti sun karaa qabattee dorgomee mo'uu danda'a gaafas wantoonni gurguddoon bu'uurri lafa kaa'amu kuni mootummaa isa duubaan dhufuufis ummata isa duubaan dhufu generation isa duubaatiifis lafa kaayet beezii biitti sun irratti ijaaramtu lafa kaayet deemaa jechuudha dubbiin bishaanii tunis dubbii akkasiiti Eertiraa waan jiraatii miti ummata kutaa Harargee xiqqaa kanan geenye akka biyyaatitti jechuudha kutaa inkaamni isaanii amma bajetni isaanii magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Finfinneedhaa takkan geessu Eertiraan akka waliigala guutumattu ummanni xiqqaan akkanaa kuni ummata guddaa biyya guddoo seenaa guddaa qabdu ummata mana hidhaa godhe baattee jirtu tana haguugee cunqursee dalloo tijaaree kana qabee taa'uun Isaayyaas psychology akka ummata Itoophiyaadhaa kana bituu danda'utti akkasitti iflaala ummata xiqqaa ummata beeki warra guddate amma fakkeenya shirarratti haadala iduu malee amma fakkeenya biyya akka Israa'el saba xiqqishaadhaa guddina isii yoo ilaalte guddinni isii teknoolojii waa hundaan guddoodha guddina isii shirarratti itti fayyadamti malee ummata akkasitti teknoolojii fi waa hunda hedduudhaan guddatellee yoo jala deemte make sense garuu ummata siin geenye ummata sii gajjiru si qollofee gudnii fi ummata miiliyoona 130 qollofee shiraan taa'uun ummanni guddaan akka ummata Itoophiyaadhaa ummanni guddaan akka ummata Oromoo kun ifti qeessuun qabnu abiyyiin amma fakkeenya shaabiyaa dhee yoo dubbii ammatti seenatan akka keessa seenatti keessa ba'u akka dubbiin tun rakkoo keessa seenetu no abiyyi jechuun ani amma yeroo hedduu abiyyii fi bulchiinsa abiyyiidhaa kan adda baaseet ilaala abiyyiin he's a brilliant man nama advanced ta'e nama fageessee waa hubatu mootummoota Afrikaa kana keessaan takkaa nama akkana harkeen beeku dhugaa sun jechuudha viidiyoo isaa irra deemee keessa deemee ilaali haala inni itti fageessee hubatu akkaataa world orderiin addunyaadhaa kun itti function godhu nama akka gaariitti galeef warri lixaa kun akkaataa isaan Afrikaa kana itti raw material isaanii saamuu fi isaan kana koloneeffachuu irra malee isaan kana benefit fayyaduu irratti akka isaan hin xiyyeeffanne lammaffaa ummata isaa kana fageessee ilaala waan amata 50 amata 100 fageessee ilaala gurbaan ummanni keenya garuu oguta akka dursitee damma qullee rakko ummanni ganaan dammeeyne ummanni amata 20 booda galuu fitaa waan har'a inni haasa'u kana sigalee nama amma fakkeenya daabboo akkatti godhu si barsiisee turre galata qabaa jaan nama daabboo si kannirra namni daabboo akkatti godhu si garsiise boru daabboo san godhattee nyaatta eega beela san dabarfattee boodas yoo daabboo si kannee daabboo san eega nyaatte ogutti deebite maal nyaachuu deemta soo rakkoo akkasiitu jira nama akkanatti wani dhaa kana brilliant ta'e kana wajjin dhaabbatee namni dammaqina qabu yooni fi waan generation asseetii ummata kana fuula dura generationitti isaan fayyadu kana lafan qabachiisne hogguun daa'u gaafii garaa qofa taateetuma biitii gaduma deemti Itoophiyaan amata 20 duras 30 dura 50 durallee jijjiiramni isiin jiru jechuun amata 20 boodas 50 boodas gaduma deemti amma ciniinnatanii kutatanii itti deemuu feesisa rakkoon abiyyi mudate maali ma beektaa an isarraa himte kan rakkoo qabu an hedduu isaan fooloo godha warra mootummaa akka jeneraalii osoo hin ta'in mootummaa lafa qabachiisuu dadhabe mootummaa isaa kana rakkoo bulchiinsaati jira jechuudha bulchiinsa gaariitu jira mootummaan mirgi namaa dhiitamuu irratti kaadiroonni fakkeenya sadarkaa godina irraa kaasee hanga sadarkaa jalaatti jiran dhuunfaa isaaniitii fi korrapshinaa fi kana keessa laaqamaniiti ummata kana abboomuu fi nafeet silaa beeki mootummaa jechuun
ummata tajaajilu ummata sarbi godhaame mootummaan bulchiinsas ta'ee kaabinees ta'ee hanga sadarkaa gadiitti hojjetaa mootummaa jiru ummata sarbi godha malee ammoo biyya san keessa wanni jiru maali akkuma tana dura barame Afrikaa keessa guutumattu inni ummata irra gooftaaf godheeti ummata kana cunqusaa jiraata akkasii miti amma fakkeenya sadarkaa gubbaarraa hanga gadiitti bulchiinsa mootummaa jiru kana akka ummata sarbi godhutti hojiirra oolchuu waan jeemma biyyiin dalage keessaa tokko masoob jee dhiyoon tana dhaabbata tokko eebbisee ture dhaabbanni sun infraastiraakchara ummataa kana keessattuu sarviis pablika sarviisaaf godhamu kana sarviisa pablikiif godhamu kana akka ummataa fi mootummaa jidduu tiraansparensiin jiraatu godha maaliif hanniti jidduu tana akka dhabamtu godha bulchiinsi badaan ummata roorisu rakkoo ummata irratti fe'u ummata saamuu jidduu tana gaaffii kana keessa akka ba'aa deemu godha so waan akkanaa kana irratti xiyyeeffatee mootummaan biyya jaaraa deemu irratti of akkas godhe ummata sanis laga ceesisuu ni danda'a yookaan ammoo wal qabannee waliin kufuudha taati asirratti anillee waan dabaladhuun qaba mee warri nu daawwachaa jirtan koomantiin argu yoo argite ni argitaati annin arga takka barreessa annin arga ni agarta okay ni nu dhagaa jirin jechuu akka bilaashin dubbanne jechuuf so asirratti waa'ee bulchiinsa gaarii jedhu irratti waan takka dubbachuu barbaada anisi bulchiinsa gaarii jechuun maal okay argaa jirtami nama tokko gaafii jiranii maal gaafii Itoophiyaatiif amma maaltu barbaachisaa jiru okay now sigda mee waan kana xiqqoo si taayimii furadhee waan lafa kaa'u waan takkaaf ummata keenya wanni barbaachisu ammatti biyya san wanni barbaachisu mootummaa dhufaa fi dhufaa dabraa wal jalaa diigaa deemuu miti yogguu mootummaan diigamu caasaa isaa guutuu diigamu bulchiinsi isaanii diigamu sirni diinagdee irratti hundaa'e hundi ni diigamaa jechuudha instituushinni diigama so mootummaan jiru akkuma jirutti ta'e mootummaa jiru san jalatti wantoota hanqate sirreeffachaa deemu gaafii mirgaa gaafachuu mirga isaa ummanni bakka dhiibametti karaa nagaatiin gaafachuu afaan qawweetiin osoo hin taane hoggaa afaan qawweetiin dhufte ka duraan ture diigama malee wanni idaamu hin jirtu gaafiin afaan qawweetiin Afrikaa keessatti amma afaan qawweetiin deebisuudhaaf soso'an kun hundinuu adeemsa istiraatejii warri lixaa ittiin Afrikaa miskiinummaa fi hiyyummaa keessa tursiisuudhaaf kaalkuleeshina isaan qabatanii ittiin hojjechaa turanii arallee hojjetamaa jiru wanni kun biitii takka lola keessaa bahuu qabdi guddachuudhaaf gaafiin ummataa gaafiin diinagdeen guddachuu takka namni diinagdeen guddatuu barbaada jireenya firaa jijjiiruu barbaada ilmaan isaa jiruu gaarii keessa jiraachisuu barbaada mana barnootaa ergee jiruu gaarii mana bareedaa keessa jiraatee tana barbaada ilmi namaa uumamaan gaafii jiruuf jireenyaa jechuudha gaafiin jiruuf jireenyaa qaala'insi jireenyaa akkaataan inni itti furamuu danda'u takka misooma irratti xiyyeeffachuu oomisha irratti xiyyeeffachuu faabrikaa irratti xiyyeeffachuudha industrialization gaafa faabrikaaleen adda addaa naannolee hunda irratti dhaabbachuu guddate hojjetaa kumaatamaatu keessa qaxarama namni hojii argata lakka kaampaaniileen dabalamaa deemuun kaampaaniin waan nama baay'inaan barbaadduuf jecha namoota nama argachuudhaaf gatii duraan itti qaxartu ol itti qaxarti maaliif kaampaaniin hedduu waan jiruuf jecha nama argachuudhaaf gatii ol kaasa jechuu faabrikaan nama gatii ittiin nama qaxaru mindaan amma geenya kunis as keessa furmaata argata amma mootummaan sektoroota hedduu public godhaa jira private godhaa jira privatizationiin nama deemaa jiru kuni waa hedduu furuu danda'a dhaabbanni fayyaa amma ijoollee doktoroota amma mindaan itti xiqqaatee harkataa jiran kana joonii fi privatizationiin kuni qaceellootti lafa qabate sektarri fayyaa akka jirutti private jala galaa jechuudha hospitaalonni adda addaa abbootii qabeenya biyya alaatiinis ta'ee biyyoota alaatiin fi biyya keessattiinis ni hundeeffaman kuni kompitiitiif carraa kompitiishina uumaa jechuudha hospitaalota jidduutti carraan isaan bajanni isaan ittiin nama qaxaran ol haa mana barnootaallee akkasumatti faabrikaallee akkasumatti hoggunii fi industiriin biyya keessatti babal'achaa dhufe manni barnootaa babal'achaa dhufe sektarri fayyaadhaa babal'achaa dhufe kan alaatis kan biyya keessaatis carraan hojjetaan barbaadamuudhaa dabalaati dhufaa jechuudha. Hoggunii fi namni faabrikaan hedduu nama barbaadu nama argachuudhaaf maal godha gatii ol kaasee qaxara. Akkasumas istaandaardiin biyyaalleen akkuma wanni isaanii bajanni isaanii biitii takka guddachaa deemtuun galiin biyyaatillee dabalaa deema waan uummataa kafalanillee dabalaa deemanii jechuudha. Kuni akkasitti furmaata argachuu danda'a. In long term waan irratti
لا ديما لبو ايج وخابو ايج كنمتي يا abjuu kijibaa nama keenyatti hin himnu waan irratti yookaan borutti yookaan torbaan dhufu furmaata akkatu miti dubbiin gaafii keessattuu gaafii jireenyaa fi wanidhaa kun guddinaa kun waan generation irratti dalagamaati in long term amata 10-20 years keessatti waan furmaata harkatuu danda'u malee waan ammatti gaafii ati amma gaafatamtee anillee gaafii teetanuman si cimsee bira dabruu barbaada fakkeenyaaf furmaanni amma maali warra jedhuuf ammee namoota yaada qaabtan isinillee itti aantanii ni seentanii ايجي وقتها كان عاوزي دي ما لبو إذا وني دندابا أسرنا نما سدي في أفرتانة يعني كودي أد كودو نام برا هاي نين نكايك فرماني أما مالي ورجو ورني ساسي قافتو بربادن واي موتوما خفيسو رابا نفكات أكس نفكات أكانو بدوتي نمني أما وني أجاوفر أبي أشير خاسة نما برا أشخاو قافين أمتا أكس نفكات وري أما أسجلا قافتن فكينيف sun furmaata waan jo ammaati yaada bareedaa lafa keesse namni beeyta dubbiin bar mootummaa jijjiiraa oolu miti bar kun yoo mootummaan jijjiiraa ooletti ati biyyatee gizoon wal waraansa keessa waan jiraachiftuuf infrastructure caasaa mootummaa jiistee jaaraa deemuun kun miskiinummaa barabaraan itti wal dabraa deemuudha malee jijjiirama guddaa waara hin fitu amma haala amma jirru kanatti abiyyi kana achirraa buqqaafne yookiin mootummaa caasaa mootummaa bilisiginaa jantanaa fonqolchine jiraannamoo يوخان اسمه خان خجرو خان سبينه يوخان ولي قلة تكون دينا نتأسدي مخانا دوينادا أنا ما كا هذا خيتي فرماني أما جرو وني قافي خاجرت قال إيسا جرينيا وخين توكو قال إيسا جرين لما فان واي بولشين سغاريتي وني خاجرو سيقالمي قال إيسا جرينيا واي بهاراتي واي كراتاتي واي import export قونو أتشي خيسة دبلمايتشو قال إيسا جرينيا أتشي خيسين وائن بولتينسا غافين قبو بولتينسي خون هني هركي هن بري دولو سوسوها جان سيغلا يو بولتينسي غاري خون غافي سريتي غافي امتا سريتي غافين تون غافي لفا قبتي امني اللي رامريهاتي امتا خانا خراخميني غافين تون ديبي ارغچو دنديسي ركني جچا جيران خون مو موتوما غرغلچو نسون تاني اكي ادخيا چراسي بي خنا موتوما غرغلچو نسون تاني بولتينسا خان قال فالمدا لا كم سيته أمني أما نمان كامان بيه خنوني قافي تناسيلة تيما خازيون مال سيت أكيد تفرمات ركجو دندو بريدان توكو سمو لولا ايديولوجي ورانا خنا كيسا بوكم لما فا أمني خيني يدو متلازي خنا دلقا فلفتشو كباتي فناسا أمني توبيا يدو متلازي موتمان أمتا وجدشو كبا أمتا manni hojiin jaalatu namni keenya iddoo hojii tuffata biyya alaa kana namni hagamta akka halkanii guyyaa hojii irratti fokus godhu laale biyya arabaatillee namni keenya amma ijoolleen biyya irraa xiqqisoo baatee biyya arabaa suutii fi kana deetee carraayitee deebitulleen ilaalchi sammuu isaanii wayyaawee deebi'a maaliif hagamta akka namni akkamii hojii akka hojjetu harkan nama ummata biyya keenya akka ummanni akka ummataatitti hojii irratti fokus godhu akkuma chaayinaan gaafa dura jijjiiramuu kaate wanni isiin goote sani mootummaan karoora istirateejii ummata kana sammuu isaa karaa itti hojiitti deebisuu irratti fokus godhuu qaba. Lammaffaa hanqina bulchiinsaa jiru. Hanqinni bulchiinsi gaarii rakkoo guddaadha masas keessatti namni yoo sammuu isaa nagaan harkatiin bobbee carraaqatee galuu hin danda'u. Maatii isaatii wajjin sammuu tasgabbii harkatteetu hojii irratti fokus godhee piroodaaktiif ta'uu danda'a. Kana akkami godhuu dandeenya? Rakkoo bulchiinsa gaariitu jira. Rakkoo tana fakkeenya daldalaan tokko waraqaalee adda addaa hayyama hojiidhaa baafachuuf biiroo mootummaa yoo deeme korrapshinaan guutamee jira biiroo mootummaa. Hojjetaa achi dhaqee kana sarbiin godhan waan inni barbaadu daddafanii kannaniif osoo yeroo isaa irraan gubne gubboo fi maal ijaanii osoo mashakkaatti hin garsiifne akka inni ooma keefu jibbee mana galu osoo hin goone haala mijeessuu fi nama akka inni karaa hojiitti deemu mootummaan seektara hunda irratti haala mijeessuu danda'u. Kanaammoo akkamii godhuu dandeenya? Akka amma anaaf itti goonu kana ummataaf sagalee ta'u bakka rakkoon jiru rakkoo mootummaa kaasuu bulchiinsa aanaalee akkanaa irratti gandoota akkanaa irra rakkoo kanaatu jira. Rakkoo tana miidiyaan irra humna guddaadha. Akkanatti yoon fi ummatatti gabbaanee waan rakkoo jiru san qacelootti ummataa fi mootummatti illee himaa deemu taate mootummaa keessa warreen humna qabanii fi jijjiirama fiduu barbaadantu jira. Maaliif ati mootummaa keessa teessee yoon fi ummata roorrifte tajaajila ummataa kan tasgabbii dhorkisu taate bulchiinsa gaarii dhabamsiiftu taate
mootummaa irratti mootummaa kuffisuu irratti hojjechaa jirta malee ati mootummaaf hojjechaa jirtu to be honest. So an akkaan sinjee mootummaa sadarkaa gubbaa rakkoo irraan qabu darajaa jalaa kanaaf jidduu tanarratti malee. So warra gubbaa irratti mootummaanis gurra banee gaafii uummanni kaasu quuqama uummanni kaasu furuu irratti warra uummata irratti hojjetuu fi uummata roorrisu dhiisi warra jidduu waa bitatu dhiisi warri dhugaan adeemsa mootummaa kanaa ceesifna yookaan immoo uummata keenyas faayidaa goonee biyya kanas guddifna ilaalcha jiru qabu namni mootummaa keessa jiru gurra uummataa kennuu danda'u qaba. Fedhiin uummataa maali? Ammas marii sodaachuun irra hin jiru qaamni mootummaa uummataa wajjin mari'achuu danda'u qaba. Uummatatti bee yeroo adda addaatti mariirra jirra walgahiirra jirna zubbi jaanii walgaaniituma qaamni mootummaa kun taa'eetuma kanuma dirgoo nyaachuu takkaatu ture. Wanni sun dhaabbatee uummataa wajji kallattiidhaan marii godhuu yaada uummataa gaafachuu fedhii uummataa akka bajanni biyya sanii dandeettii isaaniif kannetti waan uummanni gaafatu jala jalaa deebisaa deemu gaafii bishaan dhugaatii gaafii ifaadhaa gaafii daandiidhaa kana furmaata godhaa deemu akkuma bajanni biyya sanii isaanii dandeessisetti kaanoo akkuma amma fakkeenya torbaan dabre gaafii doktoroonni kaasan dheessuu fi amma gaafii san itti gaafatamtuun dhaabbata doktorota I think health minister deebisaan isiin kannite deebisaan nama quubsuu miti. Doktorota kana gaafii rakkoo jireenyaa qabanii dhuga biyya san keessa jireenyi samii tuqee namni jiraachuu dadhabee jira. Okay, walitti yaamanii bakka bu'oota doktorota kana rakkoon jiru rakkoo kanaati. Biitti tuni daadarkaa keessa turtee ammaan tana dandamachuu jira. Diinagdeen biyya kanaa bajanni isii kana fakkaataa garuu karoora amata dhufuu irratti karoota waggaa 5 itti aanu irratti haala itti mindaa keessa wayyeessuu dandeenyu irratti bifa kanaan waan jiru wajjin mari'achuu ammatti yoo solushina waan amma lafa kaa'uu fi danda'amu takka waan harkaa qaban irra dhaabbatee khazinaa isaanii irra dhaabbatanii waan tokko waan abjuu qabu tokko kannuu fi kabiraatis bilisanii abjechiisaa deemu hidhuu fi tumuu fi maqaa biraatti maxxansu warra mormitoota as keessa fayyadamuu barbaadu itti maxxansu kun hundi waan sirriitii miti jechuudha. As keessa warri siyaasaalleen mormii mootummaa irra kaa'atu itti fayyadamuu ka barbaadu hin jiru jechuu miti hedduu jira. Hundinuu asirra hojii isaa hojjeta. Sigalee mootummaan dhaabbatee iflaalee warruma silaa isa diiguudhaaf dalagu kanaa'u haala itti dadhabsiisuu danda'u. Uummatuma jalaa qabachuu irratti hojjechuu, uummata fayyaduu irratti hojjechuu. Akkana akkaataan uummanni keenyas itti fayyadamu. Uummanni keenya ammas yeroo hunda dhaabni siyaasaatii fi namni siyaasaa beeku. Anama yoon nama siyaasaa ta'e hunda akkaataan itti istiraateejiin nan baasu mallinii nan baasu siyaasa nan deemuun hundi akkaataan itti siyaasaa xiyyeessan win godhu akkas jechuun maal jechuun paartii siyaasaa biyya bulchaa jirtus taate tan ageenistii jedhaa bottokkaan itti cabsu irratti hin dalaga waan gaarii inni dalagu hunda busheesseetti hin dalaga akkan itti isa kuffisu irratti hin dalaga ammoo warri naa wajjin hojjetuu fi miseensa kiyya ta'e naa wajjin hojjechuun rakkoon qabu uummanni garuu isa kanaaf bitamee waan sirrii godhu jira kallattii sirrii deemu jira karaa namni soomsuu fi nabi soomsuu deemu jira jee paartii siyaasaatiif yoo dhibbaa dhibbatti itti kanne dogongoree uummanni maaliif paartiin siyaasaa akkatti goolii isaa dha'u qofa yaada malee akkatti uummata akkatti uummata fayyaduu miti yeroo hedduu jechuudha. Wanni inni faayidaa uummataatii fi bilisummaa fi zubbii jinneen inni dubbatu kuni waan ittiin gurra kee bitatuudha malee tooftaan isaa jalatti waan biraati jechuudha. Akkaataa itti aangoo isaa san dhuunfatu yaada. Uummanni ija banatee ilaalaa deemuu danda'u qaba hundaa'u. Hogguu paartiin siyaasaa ta'e, Jawaaris ta'e, Abaawos ta'e, Abiyyis ta'e, hogguu isaan oduu gaarii sitti himan, oduu gaarii sana ija gaara duubatti waa harkaa deemuu danda'u qaba uummanni. Galatoomii. Namni keenya hin baaragina abbunii fi difference ideyaan abbunii fi challenge wal godhuu hin baaragina. Suuta jaatii dhageeffadhaa namni bitamu hin jiru, namni bitamees hin jiru. Jawaarillee nama bitaan jiru. Dhugaan isinii majara kiyya. Warri asirraa nama arrabsu kunis jawaariinis wal quban qabu jawaariis isaan hin bitanne hin gurmeessinis. Warri mootummaa deeggarulleen yookaan immoo mootummaan sirriirra jira ja'ulleen mootummaan isaan bites hin jiru mootummaanis wal quban qaban. Wanni kana baramaa deemuu qaba hawaasa keenya keessatti. Namni waan naagaarii jiru irraa keessaa fudhatu. Hin baaraginaaf guyyaanni adda addaa ka'u suuta jaa riilaaks jaa hubachaa deemaa jira. Ayyee galatoomii. Diimaa Labuu sa'aan teenyaas karaa xumuramaa deemaa jirti. Sagantaan keenyaas gama xumuramuu deemaa jira. Gaafiin wanni irraa dubbachaa jirru waa'ee Oromoon
waa'ee bulchiinsa gaariiti moo gaafii misoomaati moo gaafii mootummaa kana garagalchuu atillee sirriitti lafa keessa anillee waan irratti dabaladhuun qabu. Ta duraan dura akka amma gutaka maammee dhaabbachiif osuma nan baasne innillee seenuu ni danda'a sadi taanee ergif. Obsi qoy yaada kanatti dura yaada keetti irratti dabaladha. Wanni inni asirratti jechuu barbaadu maali? Waa'ee bulchiinsa gaarii keessatti warra jettaniif waa'ee misooma. Amma fakkeenyaaf namoonni mootummaa kana akkaataan isaanitti fudhatan laala amma fakkeenyaaf amma nuti yaadni nuti diskas gochaa jirru waa'ee bulchiinsa gaarii waa'ee barbaachisummaa wanarraa dubbachaa jira. Kana yeroo jennu maal jechuudha? Wanni kun faayidaa uummataati. Mootummaa keessa rakkoon hin jiru jechaa jiru. Rakkoon akka gaarii jira. Rakkoon cimaan mootummaa keessa jiru. Fakkeenyaaf korraapshinii sirriitti babal'atee deemaa jira. Yoo ati haajaa takkaan fixadheettee bakka takka seentee qarshii kuma dhibba fidi kuma ispeeshaalii injiinarootaa fi waa'ee lafaa kan laallatee kuni fiifu ajandaa fi danda'e waa'een korraapshinaa ajandaa fi danda'e kuni waan as bahanii irraa dubbatanii. Lammaffaa biyya takka guddisuu waan reefu jennee sanirratti adamma waan yaanni akkuma jirutti waan irra sii dabalu yoo jiraate haasoo amma dheengadda abiyyi dubbate waa'ee artificial intelligence dubbatee jire ummata kana digitaalaayiz godhuudha. ID kannanii fi fakkeenyaaf Ameerikaan tuni social security qabna control taanee jira. Credit reportii qabna biyya tanatti fakkeenyaaf. Ecofax jira, credit bureau sadii jira. Social security qabna waa hundi control taanee jira. Sistema keessa jira. Sigalee amma daataa qaba. Itoophiyaa wanni isiin jijjiirama isiin bite bar yeroo gari nama kana jijjiirama quudhuuf hin gaariidha. Itoophiyaan dur websaayitiin Itoophiyaa keessa as magaalaan an jiru daataa seenterii asii kana control godhamaa ture. Maarree geedar kajuu tokko ni yaadadha. Arra Itoophiyaan daataa seenterii mataa ifii jaarrattee waan online irra gootu hunda mataa ifiitiif daataa seenterii mataa ifii qabdi arraan tana. Tak telecommunication akkas jijjiirama fidee jira lama. Kanarratti yoo arra Itoophiyaan digitaalaayiziif gootee ummata xixiqqaa lafaa ol ka'u kanaas meelaan amma siistamni biyya keenya liqiin namni siin kannu baankiin nama 500 qofa kan inni liqii kannuuf garuu ummanni miliyoona 130 namoonni xixiqqaan hedduu jira ha liqii fudhatanii dalagachuu barbaadan. Liqii fudhatanii dalagachuudhaaf dirqama mana haawusii qabaachuun qabdu. Waan biyya guddisanii irraa siin jechuu barbaadeeti. Amma aayidiyaa kana mootummaan kaasee jira waan bareeda. Kanaafuu maal jechuu barbaadeeti ummanni guddachuudhaaf rakkoo ummataa furuudhaaf ummanni waa kalaquu danda'u sababa kaapitaala access dhabuudhaan nama hedduutu aayidiyaan isaa qancaree hafa. Kanaafuu baankii dhaqee namni fakkeenyaaf yoo dijitaalaayiz ta'ee kireediitii bareedaa biildu godhatee baankii dhaqee fakkeenyaaf 50,000 100,000 liqeeffatee dalagatee wanni xiqqaadhaan yoo kafalu taate yaada bareeda. Kuni furmaata fidaadhuuf. Wanni kunis ka'aa jira waan bareedaadha. Maaliif waan tolus beektaa waan jaartus aayidiyaa fiddus teknooloojiinis gama nyaataatiinis gama adda addaatiinis enerjiinis gizeef danda'a deemte ka toles tole jecha ka irratti irra gargaaru. Rakkoon bulchiinsa akka gaarii jira. Ummata miidhuun akka gaarii jira. Kun gaafiin qabu. Kanammoo eenyu saaxil baasa miidiyaa. Maaltu saaxil baasa aktiivistoota akka keenya bifa fincila fakkaatuun girgireessuudhaan osoo hin taane bifa mootummaadhaan calaltee waan namni si ergu kana habbaa takka lama ta'e irraa fardii fuuteeti gadhiiste. Rakkoo jireenyaa rakkoo waan akkanaa jirettee gaafa gadhiiste mootummaa waan san adrees godhaa jechuudha. Hiikkaatti barbaada. Maaliif rakkoo hamtu maaliif mootummaan kuni laal ija hedduun qabu ija miliyoonan qabu. Maaliif inni waan dalagu san arga malee waan jalaa u'uramtu tanan argu kana eenyutu baasa ummata ummanni akkamii baasa miidiyaatti ergata aktiivistitti ergata karaa kanaan bifa saaxil godhaa deemta jechuudha. Bulchiinsi gaarii karaa kanaan sirraawaa deema. Amma waan barbaannu asirra dabalachaa deemne malee akkanumatti kana fonqolchinee kana buqqaafne bulchiinsi gaarii yoo wal jijjiiraa deemuudhaan ittoon hin mi'ooytu. Waan tokko sun suma jijjiiraa oolle. Mee waan tokko asirrattidha. Saniifuu gama sagantaa ni cufna deeqaa fudhan qofaan nuuf deeqaa shan fudhati kana diimaa lafu deeqaa shan fudhadhu. Laal jara keenya jawaaramma wanni inni booda kana godhaa jiru hanqina mootummaatii fi rakkoo nageenya gaarii biyya keessa jiru kakaasaa jiru kun dhibbaa dhibba waan sirriiti. Mootummaalleen gaafiilee inni kaasaa jiru kana warri dhugumaan uummata kana fayyadna jedhanii aangoo irra jiran rakkoo uummataa kana furuu danda'uu qabanii. Jawaar kaasuun rakkinaa miti. Amma wanni yaadni falmataa fi caffeen faan guyyaa lamaa sadeen kana kaasaa jiran xiqqoo namaaf hin galle. Waanuma jawaar waan inni rakkoo inni maxxansaa jiru kana dura dhaabbachaa jirtan itti fakkaachuu jira namatti jechuudha. Kun sir akkasii miti. Ilaalchi isaanii anama kan isaanillee hojjechaasu hin qubaan qaba. Wanni deemaa jiru maali? Horni Afrikaa sanirratti biyya sanirratti duumessa as deemaa jiru tana rakkoo as deemaa jirtu tana maaltu falaa waan jiru irratti yaadni sodaan isaanii tumsi Shaabiyaa fi TPLF faannoo godhatanii as deemaa jiran kun tarii abiyyi cabsuu qofa
osoon ta'in Oromooleen as keessatti cabu mala osoonii fi saaloon ammoo mana hirribaa kam filanna jennu manaa dhabuutu dhufu jira as keessatti Oromoon dura mana jiraachisuudhaaf biyya jiraachisuudhaaf eessa dhaabbachuu qaba if dandamuudhaaf waan jiru irratti adeemsi amma Jawaar godhaa jiru kuni tarii tumsa warra kanaaf ta'e Oromoon akka biyyattuu biyya nu dhabsiisu malaa wanni kun sodaa jawurraa ka'eeti waan kana dura dhaabbanna mucaan kun mucaa keenya nuuf qabsaa'ee ummataaf qabsaa'ee garuu arra bakka kanatti dogongora keessa jira gaafiin inni kaasaa jiru rakkoon mootummaa keessa rakkoo nageenya gaariidha mootummaan keessa waan jiru kana hanqina bulchiinsa gaariidha hanqina qaala'insa jireenyaa hamma Jawaar kaasaa jiru roorroolee ummata irratti deemtu kana fakkeenyaaf viidiyoolee adda addaa viidiyoo hedduu sisu nama suuqanneessan Jawaar maxxansaa ture jira namoonni sun seeratti dhiyaachuu mootummaan gochoota akkasii nama hojjetu irratti tarkaanfii fudhachuu roorrooleen sanneen dhaabbachuu qabaa waan jiru irratti dhibba sirriidha nutis hojii dhaabbanna ni deeggarra garuu amma torbaan lamaan kana waan deemaa jiru eega warri kaabaa kun allaayinsii uummatee as deebi'e namni keenya fedhu Jawaar ta'a fedhu Marroo ta'a abbaa fedhe haa ta'u yoo waan miila wal jalaa harkisuudhaa irratti xiyyeeffannu taate nuti hundi akka Oromoo waliin kufuutu dhufa akka uummataa wajjin liqinfamuu dhufa asirratti gaafii dimokiraasii gaafii bulchiinsa gaarii amma kaasaa jirru kana hundaa'u kaasuu dandeenyu akka uummataatti akka uummatatti yoo survive goonedha tana wanni deemaa jiru amma yaadni isaaniillee falmataaf taffeen mootummaan ergatee Jawaar duuluudhaaf gabbaanii osoo hin ta'in akka nama Oromoodhaaf quuqamuu fi Oromoof waan gaarii fedhuu tokkotti wanni ammas deemaa jiru kun tarii Oromoo miidhuu dandeessii as keessatti Oromoon akka irraa dandamatu sagalee dandeettii ummataaf sagalee taana yookaan ammoo haga tokko ummata haga tokko ummataan wal dhaga'uu qabna waan jiru quuqamuma sabboonummaa dhuunfaa isaanirraa qabanirraa keessa isaaniitii waan isaan kakaase wanni kun isaan qofaa miti miiliyoonotaan yaada kana qaba namni callisee haa ta'u malee namni gabbawaa waa baatu malee miiliyoonotaan yaada kana qabaa jechuudha. Jawaar nama mul'ata qabu nama fageessee waa hedduu arguudha. Kalee gaafa qabsoo keessa turee fi gaggeessaa turettis waa hedduu nutti akeekaa ture. Garuu obboleessa keenya gunni dogongortee dhaabbadde jechuun ni danda'uudha qabna jechuudha. Harka dhohinee fi hallayyetti oofuu hin qabnu. Amma ilaalcha mootummaan abiyyi kun akkuma fedhee utaanaan Oromoo fayyadaan jiru diigamuu qaba. Jawaarratti yoonii fi allaayinsii warra kaabaa dhufu kanaa wajjin wanni kun Oromoofis faayidaa qaba biyyaafis faayidaa qaba akeeka joo qabatee kan deemu taate inni akka nama dhuunfatti ani akka nama dhuunfatti naan taane jechuun danda'a. Waan sun ka dhugoomsu maali? Hegeree dhugoomsaa jechuudha. Yerootu murteessa. Yaa hegereetu yerootu murteessaa jechuudha. Yeroo nuti dura itti baa agarra malee Jawaar akkana jee fi diimaan akkana jee falmataan akka murteessu hin garuu akka diimaatti akka falmataatti akka caffeetti akka Abiyyi Ahmaditti akka Jawaaritti wanni kun sirrii miti jechuu danda'u mirga guutuu qabna sirrii miti jenneeti illee wanni sun dura dhaabbachuu danda'u qabna jechuudha. Ammoo wanni sun sirrii taatee argamuu dandeessi taatee dhabuu dandeessi yerootu fuula dura agarsiisa. Ammoo callifnee taa'urra wanni tokko rakkoo ta'ee yoon mul'ate dura dhaabbachuun gaafii sirriiti akeeka sirriiti jettu qaba. Diimaa Labuu dhuftee yaada kee na hojii qooddachuu keetiif hedduu galatoomii fayyaa argadhu. Maammeedhaaf jalaa kan hin ajjeesira. Sa'aan deemee jira lakki yaanis bakkan deemuu qaba. Ajaa wayitiin qaba. Sa'aata akka ol turree jira asirra. No yeroo biraatiin carraa kanaaf rakkoon qabu dawwari. Dingalchaan gizee biraati. Wanni biraa kan goolabuu barbaachisu maaltu jira? Wanni jiru hin jiru inshallah yeroo biraa ammallee bal'inaan itti deebina. Warreen hojii turtan hanga ammaa galatooma. Gaafiin nuti kaasaa jiru akkuma Diimaa Labuu amma lafa isinii kaayyetti. Gaafiin nuti qabnu lakkii wanni kun akkana. Ammallee beeka manni keenya kun wanni takka beekuu qabdan. Bifa dimokiraasii baradha ammayyoomuu haa barannu yeroo garii namni ni wajji nyaadhee dhugu namni na jaalatu yoon an dogoggore ta'e dhaabbadhoo naan jee maaliifin dogoggore jee gaafachuudha gaafii isaa san jala qoqqotuudha malee akkanumatti ija guduunfadheetuma ati akkana jeetuma nama sanii ca'uun kunis dogoggora kanarraa if qusannu haga dandeenyu immoo waan irraa gaarii nutillee sababni baharri balballi bahara Itoophiyaa ni barbaachisa itti jenne sirriitti lafa keenya jira waan barbaachisummaa isaa security isaa diinagdeedhaaf waa hedduu nu barbaachisnee jira waan gaafii keessa galuu miti waa'ee rakkoon bulchiinsa jiree mootummaa waa'ee maali waa'ee bulchiinsaa akka rakkoon jiru dhibbaa dhibba hundi keenya ni amanna caasaan bulchiinsaa rakkoo akka gaarii qaba kana dhibbaa dhibbatti amanna kana immoo katti amannu shoora kataphatu asirratti miidiyaadha jennee jira miidiyaan mootummaa qofaaf harkatu moo osoo hin taane
rakkoo uummataa kana fidee qilleensarra oolchuu aktiivistoonni fidanii rakkoo uummataa qilleensarra oolchuu gaafa wanni kun qilleensarra oolee mootummaa waan san adrees godhaa jala deemuu danda'u qaba. Sani achi immoo tajaarrannus irratti ijaarrachaa taqabnus jabeeffachaa bobaa jala kaayyachaa irra dalagachaa deemu malee akka waan obboleeyyan lama beektaa aronno amantiilee natti fakkaatiin. La ijoolleen hedduu isin hubachaa jirtu baay'ee falmata. Koomentii ilaalaan jira guyyaa lama sadeen kana namni ijoolleen isin hubachaa jirtu waan isin mootummaan isin ergee Jawaar irra duulu dhuftan itti fakkaachuu jira. Dhiistan suuta galaa fi dhiistan rakkoon qabu. Sirrii miti. Mee waan bishaanii kanarratti daqiiqaa takkanaa kanne. Sun rakkoon qabu akkasii bas nin cufaa daqiiqaa takka fudhadhuuti achumaan nagee dhaammadhu bas waan mini. Jara keenya ummanni Oromoon ummata guddaadha saba guddaadha. Itoophiyaan biyya guddoodha biyya seenaa guddoos qabdu. Garuu abbootiin teenya waa'ee biyya tanaatii fi waa'ee jaalala biyyee fi nutti himaadhaa as hin geenye. Hanqina kanaatutu jira malee biyyi sun biyya guddoodha. Risoorsii guddaa qabdi qabeenya guddaa qabdi. Biyya akka xiqqishoo Eertiraa tanaan haguugamnee ukkaamamnee yeroonii fi fiichariin biyya teenyaa dukkanootu sirriidhaa miti. Ani asabii miti gaafin kiyya Eertiraadha. Eertiraa guututti abiyyiin humna sitti qaba. Ammas waan hubachuu qabdan hoggoo asirraa difeenni goonu abiyyiin naa dirmadhaa jee naa dhaqabaa jee waajuutti hin jiru. Abiyyiin humna isaa ittiin qopheessaa jira. Teknooloojiin ittiin qopheessaa jira. Waraana humna namaatiin ittiin qopheessaa jira. Waan boru ganama harkuu teessanii kun. Yoonii fi rabbii yeroo haala kana hunda haala kan mijeessuuf taatee jechuudha. Akeeka sanitti naman amma kan dhufaa fayyadu. Asabii miti. Eertiraan uummanni Itoophiyaadhaa vootiin goone deemuu fi deemuu dhabuu buqqa'uudha isiidhaa keessatti. Uummata maafiyaa goorillaa lama milishaa lama tagaaraa qawweedhaan dhufteetu arakiiloo dhuunfatee biyyataan achi muree carraa Itoophiyaan bishaan harkachuuf dhabuu isiidhaan nu dhorkee jechuudha. Barreeffama Jawaar kalee barreessisan keessa waa hedduu waliin hin galaan waan tokko kan irra waliin gallee jira. Seerri addunyaa maal nuun ja'a, seerri Afrikaa maal nuun ja'a, maal waa'ee seeraa wal qabsiisa takka. Eertiraan gaafa buqqaatu gaafa bishaan nu dhorkitu seera kamiin baate. Shirrichi keessatti dalagamee maali? Representeeshina uummataa osoo hin qabne, bakka bu'iinsa uummataa osoo hin qabne, mootummaa ce'umsaati gaafa san ka ture. TPLF fi Shaabiyaan humnaan arakiiloo dhuunfatanii mootummaa dargii cabsanii bakka uummanni isaan filatamee mootummaa uummataan filatame hin ta'initti biyya buqqaasanii jechuudha. Achirratti heera isii buqqaasee Eertiraa heera seeraa fi heera isii buqqaasee kamtu jiraayi arrammoo seerri isii difeendi godhu jira. Humna jala deemtii jechuu dubbiin. Dubbiin seeraa fi heera addunyaa maal nun jetti Afrikaan maal nun jetti maaliin nun jetti sanii suni akkaataa isiin itti buqqaateelleen akkaataa illegal wayidha. Illegal way so illegal way waan deeme illegal way waan deemifta jechuudha. Force waan deemifta. Yoo tole jee tola kannee tolaan goota dinnaan immoo humnaan goota. Ani akka dhuunfattis ejjannoon Abiyyi Ahmedis ta'uu qaba jee amanu maali? Eertiraa akka biyyatti dhahee if jalatti deebisee biyya san keessatti akka naannoo takkaatti jiraachuun dirqama. Yookaan yoo san hin taane parasite stateidha. Itoophiyaa irratti hunda raammoo taatee Itoophiyaa diiguu irratti diinota Itoophiyaatti wajjin dhaabbattee Itoophiyaa cabsuu irratti dalayti. Waan tokko itti daasirratti Abiyyiin isaatu deemee bakka hunda lolaa harka kakkaa'ee akka fixetti akka godhetti haa fixuu jee Jawaar deeggadda that is wrong. Abiyyi yoo TPLF Abiyyi hojii tokko ta'e osoo TPLF dhawaa jiruuti Isaayyaas asiin pilaan B qopheeffataa ture faannoo leenjisee nama 70 leenjisee qopheeffatee ture. Kamaal godhu kan Abiyyiin itti dha'u eega Tigree cabse booda asiin Abiyyi hojii wal ta'eeti karaa duubaatiin itti qophaa'aa ture. Waggaa 50-60 dabre kana Eertiraa wanni isiin hojjechaa turte Itoophiyaa haalatti diiduratti. Abiyyi fedhu Eertiraa bishaaniif jee dhaqee fedhu cabsuuf jee dhaqee Eertiraan Itoophiyaa irra fedhu Jawaaraangoo qabate fedhu Abaawonaangoo qabate. Eertiraan Itoophiyaa diiguun istiraatejik pilaana isiidhaati. Abbaan fedhu qabate abbaan fedhu aangoo bulchee dhimma isiitii miti. Kaayyoon isii Itoophiyaa diiguudha. Itoophiyaa diiguu keessatti sarvaayiv godhuu dandeessa. Hoggaa akkasii gaati uummata kee misoomsuurra fokas gootamoo uummata kee guddisuu biyyatee guddisuurra fokas gootamoo if defend godhuurra fokas goota. Wanti qoota kaan tiida. Laal Eertiraan hogguunii fi warra Itoophiyaadhaan jiisitu kana leenjiftu maal gooti? Ideoloojii feete qabaadhu. Nama hunda welkaam gootee qawwee kannitiif. Nama aayidiyaa wal dha'u lama qabu. Abaa fi ONLF fi humna Amaaraa humna Tigreedhaa hunda achitti waliin warra ideoloojii adda addaa qabu pilaan adda addaa qabu
Itoophiyaadhaaf warra waliif hin galle achitti waliin gurmeessitee gargaaraa turte bara dheeraa. Summaali Itoophiyaa diiguuf tarsiimoo isin itti fayyadamtu. Aangeessuuf miti. Abaawoo aangeessuuf miti. Eertiraan abaawoon aangootee akka 4 kiiloo dhuunfattu hin barbaaddu. Ammoo humna Itoophiyaadhaan itti dadhabsiisan keessaa wanni isin godhaa turte. So Abiyyiin nama sammuu qabu yoo ta'e Isaayyaas long term hanga inni isa diigutti isa obsaan eeguu osoo hin ta'in yeroo chaansii harkateetti humna godhatee uummata isaa mobilaayiz godhee dhahee namticha kana cabsuun dirqama ta'a jechuudha. Maaliif namtichi kuni hoomworkiin isaa halkanii guyyaa akkatti Itoophiyaa diigurratti hojjechuudha. So gaafiin bishaanii inumaa gaafii lammaffaadha. Gaafii san dursitee jiraata jettuun qabaan Itoophiyaan akka biyyaatti survive godhuudhaaf Eertiraa dha'uun dirqamaa jettuun qabaan. Galatoomi Diimaa Laboo yeroo biraa ammallee bal'inaan dachaana diskashiniin kun itti fufaa. Waan dhaabbataatii miti fookasiin keenya waa'ee biyyarratti waa'ee biyyaa wanti humna keenya ol waan ta'eef atis carraa kan argattee yaada kee babal'inaan waan gooteef hedduu galatoomii waan hojjettaniif anis jarjaran qabaa deemuu qabaa sa'a tokko ol asirra waan turree jirruuf galatoomii hedduu yaada bilchaataadha xiinxala bareedaa kan ta'e asumaanis warreen nu wajji turtanii haga ammaan wajji nu daawwachaa nu dhaggeeffachaa turtan qaama qalbiidhaan hedduu galatoomaa waan irra dhaabbachaa jiru waan irra ajjechaa jiru waan